Anaa dhufuu, anaa dhufuu, anaa dhufuu jirtu akka naguma bagaa gaaruu YouTube channel dhuftan. Welcome. Ammaan booda gaa namni kamiyyuu, ammaan booda namni kamiyyuu yeroo Wi-Fi kan mataa isaa galfachuu danda'a jechuudha. Gatii salphaadhaan Wi-Fi galfachuu danda'a. Wi-Fi yookiin immoo dataa hin daangeffamne galfachuu danda'a jechuudha. Salphaatti dataa hin daangeffamne, ያልተገደበ data kan jedhamu kana galfachuu danda'a. Kan waggaa tokko, kan waggaa tokko birrii 5,995n galfachuu danda'a jechuudha. Birrii meeqa? Birrii 1,000, 5,995 yookiin immoo birrii 6,000 jechuudha. Birrii 6,000 galfachuu danda'a. Karaa kamiin galfachuu danda'a yoo jenne, kun birriin isaa asirratti akkuma mul'atu kana karaa salphaadhaan galfachuu danda'a jechuudha. Karaa salphaadhaan Wi-Fi yookaan immoo dataa intarneetii fayyadamuu danda'a jechuudha. Intarneetii birrii kana qofaan jechuudha. Birrii meeqaan? Birrii kanuma qofaan intarneetii fayyadamuu danda'a. Kun jechuun 5,995 kana fayyadamuu danda'a. Haala kamiin fayyadamuu danda'a? Mee tokko tokko ilaalla. Jalqaba namni tokko birriin kun immoo meeqa nutti dhufa kan ji'aa yoo ilaalle, birrii kun kan amma kanaa nutti dhufa jechuudha. 499 nutti dhufa jetti. 6,000, 5,995 ji'atti birrii 499 dhufa jechuudha. Kan guyyaas ilaaluu dandeenya asumarraa. Kan guyyaa asumarraa ilaalla. Kan guyyaa tokko birrii meeqa jechuudha? Birrii 16. Kan guyyaa tokko birrii 16 ta'a. Intarneetii fayyadamaa deemna jechuudha. Dataan keenya dataa bitanna jechuudha. Dataa kana immoo 4Gtti geeddarachuu qabna. Dataa bitanna. Guyyaatti birrii 16 dhufaa. Ji'atti birrii 499 yookaan immoo 500 jechuudha. Birrii 500 ji'atti. Guyyaatti birrii 16. Itti lakkaa'aa jechuudha. Waggaatti 6,000. Waggaatti 6,000, guyyaatti 16, ji'atti 500. Inni irra gaha jechuudha. Dataa kana akkamitti bitachuu danda'a namni tokko? Karaa salphaadhaan bitachuu danda'a dataa kana. Moobaayilii isaarraa jalqaba maal guuttachuu qabaa? Moobaayilii keenya illee jennu jalqaba mobile banking baafachuu qabna. Mobile banking baafachuu qabna. Mobile banking jechuun egaa akkuma beektanu Itoophiyaa keessatti akkaawuntii ala baafanne mobile banking 889 jennee kana baafanna jechuudha. Birriin keenya kanarraa ba'a jechuudha. Kanarraa gara airtimeitti geeddarra jechuudha. Airtimeitti geeddarree kaanee birrii kanarraa gara birrii nutti erga geeddarree booda maal dhufnaa? Koodii isaatti galchinee, fakkeenyaaf koodii kooditti galchaa. Amma itti galchee ilaala jechuudha. Birriin koo gara ayyar sa'aatiitti geeddarameera birrii kanarraa jechuudha. Transfer to kan jedhu kana keessa deemu jechuudha. Lakkoofsa shan tuqne. Ishee transfer to, ammas lakkoofsa shan tuqne. Adeemsa kana jechuudha. Inni kun adeemsa mataa isaa of danda'e qaba. Kanarraa birrii baafachuu dandeenya jechuudha. Kanarraa birrii baafanna. 889 isa jedhu jechuudha. Fakkeenyaaf kanarraa fuunee teelee birriitti dabarsuu dandeenya gabaabumatti bakka. Teelee birriitti, gara teelee birrii kanaatti dabarsina jechuudha. Transfer to on teelee, dura teelee birrii baafannee kaane. Yoo teelee birriin baafanne hin danda'amu jechuudha. CBE birriitti dabarsite, CBE birrii irraa immoo bitatta jechuudha. Steppiin isaa egaa kana fakkaata. CBE birriitti dabarsinee bitanna. Inni biraan fakkeenyaaf namni biyya alaa jiru gaafa biyya galee Wi-Fi bituu isa hin barbaachisu. Tasuma Wi-Fi bituu hin barbaachisu. Wi-Fiin tokko birrii 5,000 ta'uu danda'a. Wanti inni fayyadu maa inni nama afur shaniif hiramuu danda'a jechuudha. Isa kanas nama afur shanii hiruu hin dandeessa, isa dataa kanas jechuudha. Gabaabumatti egaa gara teeleetti galla gaa. Teelee keessa dhufnee akkas jennee galla jechuudha. Gisee akkas jennee gallu maal jedhaa? Lakkoofsa tokko tuqnaa waan kana dubbisaa. Steppiin isaa 999 mallattoo riqichaa tuqnaa, ammas lakkoofsa tokko tuqnaa, lakkoofsa tokko gisee lama tuqna jechuudha. Ergan tanaa maal goona? Mallattoo riqichaa tuqnaa jechuudha. Mallattoo riqichaa tuqna. Ammas lammaffaa irratti steppiin lammaffaan mallattoo riqichaa tuqudha. Kana kan nama harkaa badu yeroo baay'ee mallattoo riqichaa tuqna jechuudha. Kana booda lakkoofsa tokko gisee lama tuqna, tokkoffaa steppii tokkoffaa irratti lakkoofsa tokko. Steppii lammaffaa irratti lakkoofsa tokko. Steppii sadaffaa irratti mallattoo riqichaa. Steppii arfaffaa irratti mallattoo riqichaa. Achi kaanii immoo steppii shanaffaa irratti maayinii lakkoofsa torba tuqna jechuudha. Lakkoofsa torba tuqneerra. Ergan tanaa immoo lakkoofsa meeqa tuquu qabna? Lakkoofsa lama tuquu qabna jechuudha. Lakkoofsa torba erga tuqnee booda lama tuqna jechuudha. Ammas jalqaba steppii tokkoffaa irratti tokko, lammaffaa irrattis tokko, sadaffaa irratti immoo maal tuqni? Mallattoo riqichaa. Arfaffaa irrattis mallattoo riqichaa. Steppii arfaffaa irratti. Steppii shanaffaa irratti lakkoofsa torba tuqna jechuudha. Achi kaanii lakkoofsa torba steppii shanaffaa lakkoofsa torba tuqnee lakkoofsa lama tuqna taanne. Ammas mallattoo riqichaa tuqna jechuudha. Mallattoo riqichaa tuqna jechuudha. Ammas asitti fuunee maal goonaa? Mallattoo riqichaa tuqna ammas. Mallattoo riqichaa tuqna. Argitanii dubbisaa jirtu miti? Gizee kana maal ta'eera? Qarshii 5,000 intarneetii hin daangeffamne jedha, kunoo hin daangeffamne jira. Kana maal goona egaa? Lakkoofsa isheen walii galleerra jechuudha. Kana irratti walii galleerra, lakkoofsa meeqa tuquu qabna? Asirratti kanaaf qarshii kanaan kanaaf lakkoofsa tokko tuqna jechuudha. Isheen irra kun lakkoofsa. Kuufama bitachuuf filattan kana mirkaneessuuf lakkoofsa tokko tuqaadha. Ammas lakkoofsa tokko gisee lama tuqama. Haala kanaan dhiifama, lakkoofsa bilbila kanaan kuufamni hin daangeffamne ofirraa hin qabu jedha. Birrii gahaa ofirraa hin qabu jechuudha kan koo. Kanaaf steppiin isaa kana jechuudha. Steppiin sana jalqabaa kun kanumaa jechuudha. Odeeffannoo dabalataatiif tartiiba isaa jechuudha. Asirraa ilaaluu dandeenya jechuudha. Tartiiba isaa asirraa ilaaluu dandeenya. Steppiin tokkoffaan quxurii tokko, steppiin lammaffaan quxurii tokko, steppiin sadaffaan mallattoo riqichaa, arfaffaan kana, shanaffaan torba, lammaffaan steppiin ja'affaan lakkoofsa lama, steppii kanaan deemnee naannoo nu fida jechuudha. Haala kanaan fakkeenyaaf kan Amaariffaan hojjetames jira. Jalqaba isas ilaaluu dandeenya jechuudha. Jalqaba kana tuqna. ኮከብ 999 tuqna. Ergantinaa maal nu fida? 999 ለእርስዎ jettu kana lakkoofsa tokko kun asirratti jettoo agarsiira. ለእርስዎ jettu kana okay goona galchina. Lammaffaa irratti mallattoo riqichaa tuqna jechuudha. Taanne tuqneera jechuudha, kun mallattoo riqichaa asirratti galeera. Mallattoo riqichaa galeemti, ammas ittis mallattoo riqichaa galchina. Kana isiniif amma immoo lakkoofsa torba galchina. Lakkoofsa torba galchineerra. Lakkoofsa torba erga galchinee booda maal goona? Lakkoofsa torba erga galchinee booda mallattoo riqichaa kana asirratti galchina jechuudha. Lakkoofsa tokko galchina. Bakka birrii hamma kanaa ያልተገደበ jira. Kunoo የሩብ ዓመታዊ ጥቅል ለመመለስ jira. Steppii kanaan bitachuu dandeenya jechuudha. Kana salphaadhumatti kana hundatu hin naqin, wanti nu hubachuu qabnu tartiiba isaati jechuudha. Tartiiba isaa irratti nuuf kaabada yeroo baay'ee. Tartiiba isaa immoo asirratti ifatti kaa'eera jechuudha. Waa hima hunda kan of keessatti qabateeru isa kami? Tartiiba ittiin bitan sanatu nama rakkisa yeroo baay'ee. Kan ji'a sadii jira haasofnu, kan ji'a sadii jira, kan waggaa jira jechuudha kunoo. Steppii tokkoffaan kanaa kanummaa, galatoomaa jechuudha. Dataan bitameera bakka lammuu kan waggaa tokko. Aggar YouTube channelii like, subscribe godhaa.